Ashama akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota keenya iddoo garaagaraa addunyaa guutuurra teessanii biyya keessaa fi ala jechuu kiyya nu hordoftan karaa televezyiinii saatalaayitii jechuudha akkasumas fuula feesbuukii fi yuutuub irraa warri nu hordoftan nagaan keenya bakka jirtan maratti sinaa dhaqqabu akkuma adeeffatame anaa fi Jawaar Adam kunoo qophii keenya irraaf jennes qabannee dhiyaannee jira qophiin keenya irraa kan irratti fuulleffatu guutummaa guutuutti marii har'a Prime Minister Ethiopia Dr. Abiy Ahmed mana marii uummatootaatiif yookaan paarlaamaadhaaf kennan irratti kan fuulleffatu ta'a kan xiyyeeffatu ta'a kanaafuu haga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofaa jenna daawwattoota keenya Jawaar egaa akkuma daawwattootatti mee dhimmi keenya irraa ijoon waan Dr. Abiy paarlaamaatti dhiyaatanii gaafii miseensota mana marii Tara dhiyaateef deebii kennan sana irratti xiyyeeffata wanni isaan haasa'aa turan yookaan deebii kennaa turan wanni gaafatame egaa karaa adda addaatiin uummattoota bira ga'eera jennee abdanna kan biyya keessa jirus kan biyya alaa jirus kallattiidhaan faca'aa ture waan ta'eef nuti amma qabxiilee ijoo achirratti akka gaafitti ka'anii fi isaan bal'isanii akkasumas immoo keessa gadi seenanii deebisa sanarratti irkanneet maaltu deebii argatee maaltu immoo sirriitti deebiin argatanii maaltu immoo fuulduratti deebii argachuuf deema kan jedhu kan laallu ta'a egaa waan hedduu kaasanii tokko ikonomii ilaallata ikonomii hoo jennu jireenya uummataa irratti misooma walumaa gala biyya keessa jiru irratti kan fuulleffatudha kun immoo nageenya biyyaat irratti kan fuulleffatudha bakka lamatti adda fuune 4-5 mata dureetti kennuu dandeenya bakka gurguddaa lama garuu tokko nageenya wal qabata tokko immoo guddina san jala ikonomii namni jireenya namaa laallatu gabaan qaala'insa misooma biyya keessatti deemaa jiru qamadii laallachuu danda'a qonna gannaa qonna birraa laallachuu danda'a waa hedduu kaasuu dandeenya tarree adda addaa tarree kana lamaan jalatti waa hedduu tarreessuu dandeenya garuu dubbii ijoon nageenyi biyya kanaa maal fakkaata nagaa san jalatti kan wayyaanee kan biyyoota ollaa kan biyya keessaa kan hidhatanii socho'anii kan oduun hidhatiin immoo karaa adda addaatiin maqaa gaazexeessummaatiin maqaa adda addaatiin rakkoo uumaa jiran akkasumas immoo walumaa galatti nageenyi magaalaa kanaa maal fakkaata kan jedhu waa hedduu kaasanii egaa tarree lamaasiin jechuun afaan kana hunda marsaa jira kana lamaan laalla bal'inaan ani seensumaaf akka ta'u dubbii ijoon harkaanuu qabus kanuma lamaan jedhee yaada namoonni mana marii keessaa karaa adda addaatiin fakkeenya waa'ee cyber security warra kaasantu jira inni illee nageenyuma ilaallataa waa'ee xaa'oon dhabamuu kan kaasantu jira sanyii filatamaa dhabamuu kan kaasantu jira inni illee guddinuma misooma biyya kanaa laallataa kanaafuu waan kana lama jalatti waan kana lamaan jalatti waan isaan kaasanii fi deebisan irratti yoo mari'anna jennu wanti akka oromootti itti maqaa badaa turree fi oromoon ittiin qeeqamaa akkasumas jimlaadhaan oromoon ittiin arraffamaa namoonni baalageen tokkos miidiyaa carraa miidiyaa argatanii fi ofuma ammoo karaa adda addaatiin waan barreessanii maxxansaniin ittiin oromoo maqaa balleessaa turan tokko irratti illee bal'inaa fi takkaa karaan argeen beekne Dr. Abiy serious ta'e keessumaa dhimma baala gizee baala taraa jedhu tokko ka'ee kunis nageenyumaa wal qabata maaliif wal goolurraa waan wal goolutti waan nama geessuuf jechuudha isa kana irratti seriously dubbatanii sana booda namoota hedduudhaanis ol argeen jira namoonni naabii bilbilanis jiru akka miidiyaa hojjetu warra beekan dhimma kanatti illee oduu dubbattanii Dr. Abiy waan warra waan kana kaasuuf fuudhee qileetti naqu warra waan kanaan immoo abaaramaaf arrabsamaa tureef kan dhadhaa obaasu dubbatanii ka jedhu namoota kaasantu jira daataadhaan dubbatan hunduma Dr. Abiy waan kaase hunduma paarlaamaa keessatti waan ka'e hundumaaf daataadhaan dubbate waa'ee dhimma sabummaadhaan hojii qabachuu waajjiroota qabachuu irratti haa ta'u waan qonnaa irratti haa ta'u waan misoomaa jechuudha waa'ee nageenyatti irratti illee daataadhaan tokko lama jedhanii kaasanii bal'inaan tokkoon itti deemna ta'a seensaaf garuu waan ta'u warraa dubbadhuuti gara bal'inaan tokkoon laalla hunduma isaatu waan ta'eef dhimmi keenya ijoon kaarraa waan isa ta'eef waanuma amma lamaan ati jette anis wanni irraa hubadhe
gaafii hedduutu mana san keessaa ka'e. Garuu dubbiin ijoo taate dubbii lama. Tokko haala nageenyaan walitti qabatee waan dubbatamaa turee fi inni kaani rakkina dinagdee dhaan walitti hidhatee waan dubbatamaa ture jechuudha. Gaafiin hedduu ka'ee jira akkuma namni hundi dhagaye. Kana irrattis muummichi ministeeraa deebii gahaa akka kennan hubanne jechuudha. Waa'ee nageenya irrattis haala nageenya biyyattii kun amma keessa seente. Kana keessaa baasuuf tarkaanfiin fudhatame akka mootummaatti dirqama irra jiru akka hojii mootummaa qaama hojii gaggeessaa ta'etti dirqama isaanirra jiru waan waadaa seenan waan lafa kaa'atan akka hojjechaa jiran. Waa'ee biyya kana dinagdeedhaan guddisuu, misoomsuu fi waan infrastructurii waa'ee karaa fi elektirikii, waa'ee telefoonii karaa Itoophiyaan maqaa daandii xayyaara Itoophiyaa waan kana fakkaatu wanni kun hundi riifoormii kana keessatti waan saganteeffanne dachaadhaan akka galmaan gahan nutti himan jechuudha. Kun dhugaadha. Nutis argaa turre. Namni Oromoos ta'e namni biyya kanaa yoo qulqullummaadhaan loogii tokkoon alatti jibbensa tokkoon alatti hojii biyya kana keessatti waggaa 3 waggaa 4 kana hojjetame yoo kalaalu ta'e deebi'ee dhugaadha. Wanti dabalame jiru yoo wanni irraa hirdate jiraate malee. Nutis waggaa 2 waggaa 3 guutuu asirratti jennee takka takkaan hojii mootummaan kunii fi muummichi ministeeraa mootummaan isaanii waan isaan hojjetan takka takkaan dubbataa turre wanni itti dabalame jiru. Yoo wanni irraa hafee jiraate malee. Biyyattiin tun eessarraa kaatee waggaa 4 dura yeroo jijjiiramni kun dhufee wayyaaneen waggaa 27 biyya kana argitee akka silmiitti dhiiga biyya kana xuuxaa turte aangoo irraa buute mootummaa akkamii hawaasa akkamii dhaabbata akkamii caasaa akkamii akka warri mootummaan kun dhaalee ni beekna. Caasaa hedduu boorahee malaammaltummaadhaan hannaan yakkaan argitee caasaa boorahee akka ture warri kun argitee dhaalee akka ture ni beekna. Humni tika biyya kanaa humni raayyaan ittisa biyya kanaa hagam boorahaa fi qulqulluu akka hin taane kan wayyaanonni hidda keessatti diriirfatanii waggaa 27 fi dhiiga biyyattii tana ittiin xuuxan akka ta'e ni beekna. Biyya kana keessatti ni ta'e riifoormiidha. Riifoormii yeroo ta'u baaqaa fi callaa kan addaan baasuuf yeroo fudhata. So kana hunda baatanii wanni biyya kana keessatti hojjetame dhugaa dubbachuuf waan xiqqaa miti. Kanuma nutti himan. Nutis kana dubbataa turre. Torban dabrees waan kana ilaalchise waa'ee nageenya ilaalchise waan mootummaan kun hojjechaa ture nageenya biyya kana eentu booreesse. Amma ijoon dubbii lama waa'ee dinagdee fi waa'ee nageenyaa lamaanuma kanarraa dubbannu dubbiin bal'aadha. Muummichi ministeera Yuusaa Ashanii irraa fudhate nuti daqiiqaa 30 gabaabduu qabdu keessatti waan hunda dubbachuu hin dandeenyu. Nageenya jalqaba nageenya biyya kana eentu booreesse. Yeroo jennee ilaallu mootummaa miti. Nageenya biyya kana jalqaba booreessuuf itti gaafatamaan mootummaa miti. Itti gaafatamaan warra mootummaa kana humnaan harka kennisiisuu fi qawwee baatee socho'aa ture. Mootummaan akka dirqama biyya kana hoogganu akka qaama dirqama qabutti balaa akkasiirraa uummata kana baraaruu biyya kana baraaruu waan irraa qabuuf lola itti seene malee warri jalqaba nagaa biyya kana booreessuu fi qawwee kaasee gaara seenee juuntaa fi warra juuntaa walitti hidhannaa ture. Ammoo kanas ta'e nagaadhaaf rakkinni biyya kana karaa nagaatiin akka furmaata argatu tattaaffii mootummaan kun waggaa 3 kana gochaa ture hundi keenya argaa turre. Maanguddoo osoo nafin, abbootii amantii osoo nafin, atileetii osoo nafin, artistii osoo nafin, abbootii gadaa osoo nafin, abbootii amantaa osoo nafin, Tigraayittis, naannoo Amaaraattis, naannoo Oromiyaa keessa warra hidhatee socho'ottis erganii kadhataa turan jechuudha. Kana addunyaa kanarra mootummaan waan kana godhu hin jiru. Kan qawwee hidhatee gaara seenee humna qabu hundaan deemee barbadeessee biyya nagaa godha malee nagahaaf carraa duraa kenne kan hojjechaa ture mootummaa kana jechuudha. So wanni argitee mirgi argame karaa biyya kana tasgabbeessuuf akka nagaan biyya kana keessattuu ji'a 2-3 dabre kana naannoo Amaaraa fi Oromiyaa keessatti olaantummaan seeraa akka kabajamuun hojjetame nutis lafarrattis argaa jirra.
bakka tokko jeequmsaa jiraatu malee biyyi gara nagaatti cehaa akka jiru argaa jira. Kanaaf wanni achirra dubbatame namni waan akkanaa kana jibbeensa siyaasa amma namootiin afaan Oromoon dubbanne waan gaarii muummichi kennu hundi osoo hin ta'in namootiin argitee kaambii san bakka buuna jedhanii dubbatan waan muummichi ministeeraaf mootummaan kun hojjetu hunda waan gaarii yoo ta'e gaarii jedhanii fudhatan. Oromoon immoo akkas ta'uu hin qabu. Laaluu qaba. Gadi fageessee laaluu qaba. Carraa amma namni kenna obboleessi kenna dirqama ulfaata biyyattii tana ofirra baatee yeroo halkanii fi guyyaa akka hojjetu itti bahii isaa bu'aan isaa ummatuma kanaaf akka ta'e beekee namni Oromoon waan kana cinaa dhaabbachuu qaba. Qulqullummaarraa loogii tokkoon alatti waan kana laaluu qaba. Kanaaf tarkaanfiin karaa nagaatiin fudhatame waanuma inni kaan karaa diinagdee fi karaa misoomaatiin waan fudhatame waa'ee nagaa irratti waan ati jettu ilaalee isa kana. Tole bareeda Jawaari. Beektaa wanti qophii har'aa kana yookaan immoo mana mariitti dhiyaatanii deebii miseensota mana mariitirraa gaafatame kana deebisuu keessatti tanaan duras dhimma jira waan akkasii kanarraa gama Dooktar Abiyyiin wanta adda godhu waan hundaa daataadhaan deebisaa ture. Daataadhaan dhimma taranyinnatii jedhu irratti daataadhaan deebise. Dhimma qonnaa irratti daataadhaan deebise. Dhimma nageenya irratti daataadhaan deebise. Tokko lama jedhee. Ani walgahii irraa kanarraa waan nan hubadhe fakkeenyaaf bakka bu'aan naannoo Amaaraa bakka bu'anii paartii mootummaatiin ala gara paarlaamaa kanatti dhufan naannoon itti isaan irraa filataman bakka maqaadhaanii jechuudha Miraab Goojjam jedhanii kaasaa turanii addatti naannoo biraarra rakkoo keessa akka bu'eetti waan kaasan tokko akka fakkeenyattan kaasaan mirga isaaniiti miseensa mana mariiti mirga waan barbaadan kaasuu qabu danda'uus qabus haa ta'uutii Dooktar Abiyyi innaa deebisu waan anan hubadhe tokko keessa beektaa biyya kanatti politishaanonni biyya kana keessa jiran sadarkaa paartiitti haa ta'u sadarkaa dhuunfaatti haa ta'u namoonni yuutuubaroon namoonni miidiyaa uummata kana amma danda'ametti dhugaa jiru itti mooduu qabanu waan dhugaadhaan ala ta'es himaa akka turan irraa hubadheen waan dhugaan taane amma naannoo sanatti tiraakteriidhaan addatti bakka biraa caalaa akka fayyadamaa ta'an xaa'oodhaan addatti fayyadamaa akka ta'an sanyii filatamaan illee addatti fayyadamaa akka ta'an because naannoon sun sirriitti lafa qonnaa baay'ee gabbataadha. Namoonni naannoo saniis cimoo fi hojii qonnaa irratti baay'ee beekamoodha waan adda addaa oomishuudhaan kanaa jennee waan danda'amu waan humni biyyi kun qabdu kana galchine daatan isin jettan kunii fi dhugaan lafarra garaagaraa jedhee Dooktar Abiy nama gaafate sanaaf deebii kenne hundi keenyallee akka hubannoo argannu nu godhe. Edaawwanni haasaa oolu hundumtuu ta'ee jennee siyaasaaf jennee sobaa oolay ka jedhu keessa na galchee. Dhimma wal fakkaatu dhimma biraarratti namoonni biraallee waan akkasii miidiyaa adda addaa irratti militeerii irratti ta'uu danda'a dhimma biiroolee adda addaa irratti hojii adda addaa irratti ta'uu danda'a waan qabatamaan taane ruumarii nama walitti buusu amantii walitti buusu oofaa oolay edaayii kan jedhu ranga'een amma jirti waan an argirraa ka'e. Wanni sun bara amma muummichi ministeera deebii guyyaa har'aa kenneeni biyya kana Itoophiyaa jarri akka biraatti garsiisaa turan fuula Itoophiyaa isa dhugaa namatti garsiise. Wanni guddaan namni qalbii loogiin tokko malee jibbeensa malee dhugaa lafarra jiruu fi haasaa muummicha ministeera walitti fidee laaluu qofa inni barbaachisu. Malee wanni odeeffamu waan sanii oleetti bar muummicha ministeera kanaan shayxaana fakkeessanii jiran. Muummicha ministeeraadhaan akka nama ajjeesu. Nama karaarra deemee nama ajjeesu. Namni biyya kana keessatti yeroo ammaa kana du'uufuu mirgaan qabu bar yoo dhukkubsatee illee Abiyyiitu ajjeese jedhama. Namooti tokko biratti ati du'uufuu mirgaan qabdu kalaas
yoo ati nam dhukkubsatee yoo du'e abiyyiitu ajjeese makiinaan konkolaataan tokko yoo garagalee abiyyiitu akkana godhe yoo lolaan dhufee ganda tokko fudhatee muummicha ministiraatu akkana godhe kana Amaarris kana jedha Oromoonis kana jedha Tigireenis kana jedha jechuun namooti Amaara keessaa namooti Oromoo keessaa namooti Tigiree irratti walii galanii waan hoolona hin fakkaane tokko waan addunyaa irra hin jirre tokko dubbatan namicha kana sheexaana fakkeessanii yeroo kana godhane ergaa qaban ergaa muummicha ministeera duubaan nama isaan irratti xiyyeeffatantu jira kun ifa gala keessattuu nama Oromoof ifa gala ta'uu qaba hoggana Oromoo keessaa dhufe warra arguu hin barbaanneetu gamachaan hin jira kana Oromoon qajeela beekuu qaba muummichi ministeeraas ta'e mootummaa federaala amma biyyattii kana bulchaa jirurra kan arginu haga danda'anitti jedhe kun akka kanaan dura dubbanne cubbuun mootummaa kana keessa ni jira yakkamtoonni ni jiran caasaan isaan qulqulloofne warra malaamaltummaa jira warra hanna hojjetu jira ammallee haa ta'u muummichi biyya kana muumme yeroo jettu bar muummichi bakki ajandaan irraa maddu Oromoofis ta'e uummata kanaaf diinaa miti biyya kanaaf wama wayyeessuuf hojjetanis amma waa'ee keessattuu amma meeqa karaa biyya kana tasgabbeessuu fi nagaan waara akka biyya kana keessa jiraatuuf waan hojjetamaa ture hundi keenya waan ifaan arginee jiru warri biyya kana keessa jiru namni bakka fedhe deemee waan biraa odeessuu danda'a lafarra waan jiru garuu waan biraati biyya kana misoomsuu irratti keessattuu amma karaa makiinaa ijaaruuf waggaa 4 fi amma dura garaagarummaan inni jiru kuma namichi daataadhaan lakkoofsaan nama kaa'e namootiin waan kana barbaadan deemanii akka laaluu danda'an akka qorachuu danda'an namni barana bar manuma inni keessa jiru kana hin ijaaramne ganaa mana keessa jiru kana nama waakkatu jira barama karaa makiinaa fi makiinaa irra oofu kana karaan biyya kana keessa hin jiru jedha daandii xayyaaraa amma tolee jijjiiramee kan argitee sochiin idil addunyaa keessa godhamu kana waan gaarii biyya kana keessatti hojjetamaa jiru hunda nama waakkatutu heddummaate so amma namichi sun waan sani yoo muummicha gaafii akkasii yoo gaafatan keessattuu waan hegaa gaafii hedduu namooti warra abin dhaaba jedhu bakka bu'anii achi jiran carraa jarri kun paarlaamaa keessa seenanii akka argataniyyuu jijjiirama kanaaf hoggana muummicha ministeera kana keessatti waan hojjetame as sila argite carraa kana iyyuu qabaatan rakkinna ummata ifii itis ta'e fedhii siyaasaa fi bakka itti himatan iyyuu qabaatan filatamanii paarlaamaa keessa seenanii bar filannoon yoom gaggeeffamaa jedhanii nama gaafatan kana bar isaan qofaa miti namooti ilaalcha kana qaban Oromoo keessas ni jiru mee filannoon yoom godhama biyya kana keessa siin jedhan filannoon deemanii sagalee kennanii filanii mootummaan dhaabatee osoo jiru filannoo gaafatan so kun argite gama tokkoon yoo ilaaltu abaarsa gama kaaniin yoo ilaaltu uummanni hedduu irratti hojjetamuu qaba mootummaan akkuma amma jiru kanaan jabaatee gadi jabeessee irratti hojjechuu qaba garaa laafiin hin barbaachisu sii galee ani waa'ee nagaa irratti waa jedheeni waa'ee proportional wanno waajjiroota keessa jiru Dr. Abiy kaase irratti waan xiqqoo jedha isa irratti atillee akka dubbattuun barbaada fakka fakkeenyatti humni kan daandiin xiyyaara Itoophiyaa ka'eera waajjiroonni adda addaas ka'aniiru siviil sarvaantiin maal fakkaata ministiroonni maal fakkaatu humni nageenyaa maal fakkaata karaa adda addaatiin ka'ee jira calqaba waa'ee nagaa irratti nagaa tiksuudhaaf maqaa miidiyaatiin maqaa aktiivistummaatiin maqaa adda addaatiin warra socho'an to'annoo seeraa jala galchine yoo rakkoon jiraate sirnaan ala yoo qabaman gadhiifna naannoon Amaaraallee kana godhaa jira lammatammoo Oromootu naannoo Amaaraa dhaqee namoota Amaaraa qabee hidhaa jira jedhamee hololamu san hunda Oromoon daangaa naannoo sanaa ka alaa wal qonnamu eegaa achitti du'aa jira malee sabaaf sabloonni biraas dabalatee jechuun akka waraanaatti kan naannoo Amaaraa dhimma achi keessa jiru milishaan naannoo liyyuu haayiliin naannoo poolisiin naannoo akka irratti hojjetu ifa godhe kana mootummaan naannoo Amaaraattis akkasitu jira jedhee waan himate hin qabu hin jennes mootummaa naannoo Amaaraa mootummaa of danda'eedha mootummaa jabaadha
ummata miliyoona lakkaa'amutu jira sadarkaa kanatti nama dhaqee achitti yakkamtoota muzeerii baatanii fi kilaashii nama jalaa hatan baatanii namatti dhukaasanii qabuu dadhabee asii Oromoon na gargaaru jedhee sadarkaa sanatti namni achi jiru amanamuu dadhabamee Oromoon asii dhaqus hin jiru kana nu hin beekna warra hololaniif garuu deebii gaa deebisee Dr. Abiy kan karaa nagaatiin karaa gaazexeessummaa isa sirriin hojjetanis hin jajjabeessinaa ka jedhu sirriitti jala butee kaasee warra kaan garuu warra kaabbaa gaazexeessaa uffatanii harka lafa ilaatiin diigumsa biyyattii irratti bobba'an immoo akkuma seerri biyya kamiitu godhu nus tarkaanfii seerri fudhadhaa nuun jedhe irratti fudhanna jedhanii kana jala muranii dubbatanii jiru. Hangama waa'ee misoomatiin fi waan adda addaatiin wal qabatee achuma keessa immoo gama proportionii namoota waajjiroota keessa taranyaa jedhanii kaasan kana kan mana barumsatti faarfamu kana koominitiin illee biyya kana keessatti xaaliyaaniin ingiliiziin giriikiin oduu faarfattu namni ittiin dhagahamu immoo Oromoo waan ta'eef jibbiinsa irraa maddee kana jedhanii jedhee jala butee kaaseera. Kana dhagee Oromoon hin gammanne jira jedhee yaaduun jechaa turre normaali afaan Dr. Abiy irraa bahamee dubbatamuun isaa garuu ani akka waan gaarii bakka cimaatti dubbadha tokko ittasii dabala waan tokko qofa yaada irratti kennita waan kana bal'inaan inni biraa immoo magaalaa kana keessatti waajjiroota mootummaa parsantii waliin argine haga samiif lafaatiin wal kaa'u amma fakkeenyaaf waa'ee airlines Itoophiyaa kaase miidiyoota adda addaa irratti maalan dhagaa ture anumti mataan kiyya namoonnis maal jechaa ture Ethiopian Airlines oo dhaqxan afaan Oromootiin malee namni sin dubbisu hin jiru paaspoortii qabannee innaa deemnu waan adda addaa qabannee innaa nuumtuu yoo rakkoon akkasii jiraate haa ilaalamuu jechaa ture naafsi asisteenye karaa adda addaatiin afaan Oromootiin malee nama dubbisanii Ethiopian Airlines keessa isaantu guute achis isaantu guute asis isaantu guute Ethiopian Airlines kan Oromoo ta'ee sadarkaa jedhu gahan har'a daataadhaan gadi baase Dr. Abiy parsantii 74 fi 14 gaappii kana gidduu jiru ani asirratti bulchiinsa Dr. Abiyyiin qeeqa clearly Oromoon kamillee kanuma jedhee abdadha gaappii kana maa guutuu dadhabee aangoon isaa harka jira mootummaan naannoo Oromiyaa bakka bu'oonni naannoo Oromiyaa federaala keessa jiran mootummaa keessa jiran gaappii kana maa guutuu dadhaban yoo qaraxa nu kaffallu gibira nu kaffallutti bitamee sabaaf sablammiin biyya kanaa Oromoo dabalatee sabaaf sablammoonni biyya kanaa horii isaaniitiin liqaa alaa dhufuun karaa adda addaatiin horii argamuun dhaabbate kana yoo sabni tokko parsantii 74 waajjira tokko qabatee taa'u kun immoo parsantii 15 fi 20 gadiin yoo itti fayyadamu Dr. Abiy mataa isaatu maaliif callisee ilaalee gaammaatti kun isa gaafachiisa bulchiinsa isaa gaafachiisa Oromoon kana dhaga'ee taa'us hin jiru itti naaguutii jedhee gaafata borganama warri mana marii keessa jiranis kana gaafachuu qabu Oromoo bakka baanee jiranii seera heera Dr. Abiy su'aa jedheera dhuguma dubbachuudhaaf kreditii namaas balleessuun gaarii miti gaappii kana guutuudhaaf seera baasaa akka Keeniyaatti akka South Africaatti jedhe amantiidhaan isaa ta'u akka sabaatti gaappiin fi proportioniin wal darbe kun akka sirraa'uuf seerri bahuu qaba isintu seera kana baasaa jedhee isaanitti darbateera warri mana marii keessa jiru Oromoon achi Oromoo bakka buunee achi jira jedhan kun kana sirreeffachuu qabanii siin jechuufan jedha. Wanni baadataraa jedhamu kun gaa akka lafarra hin jirre Oromoon ni beeka. An duraan dursee waan amma muummichi ministeeraa jedhe kana kun Oromoodhaaf dhokataa miti. Magaalaa Airlaansii qofa osoo hin ta'in waajjira federaala hunda keessa yoo deemte Oromoon agam akka keessa jiru argaa jirra. Gaafa parsantii 80 ol Amaaraa fi saba biraati parsantii 15 14 hin caalu Oromoon. Gaafa parsantii tokko Oromoon dabale wacan nama haaraa tokko yoo Oromoon itti dabalame wacan jechuudha. So wanni Oromoo maal jedhama afaan Amaaraatiin ashamaqqaqu maal jedhama afaan Oromootiin akkuma namni waan ta'e suukanaa'ee sodaatee give up godhu akka harka kennatee baadiyyaatti deebi'u holola irratti dizaayinii godhanii hojjetan malee dhugaa lafarra jiru miti. Waan kana laalchisee jarri kun argitee biyya keessaa fi biyya alaatti
qindoominaan akka hojjetan argaa turre. Waggootii sadan dabran kana keessatti dhugaa hin jirre barreeffus hin jedhe. Uummata Oromoo akka uummanni Oromoo suukanaa'ee dorgommii siyaasaa, dorgommii diinagdee, dorgommii biirokiraasii keessaa of baasu hololli Oromoo irratti hojjetame holola xiqqaa miti. So Oromoon kana muummicha ministeeraa yookiin mootummaarraa miti ka eeguu qabu. Humna qabu hundaan argitee dorgomaa ta'ee dhiyaatee itti dhimma bahuu danda'u qaba. Kanaan duras dubbannee ture. Namni hardhaan kana magaalaa kana keessattis ta'ee bakka barbaadetti Oromoon yoo dandeettii qabaatee dorgomaa ta'ee naamusa qabaatee sirna qabaatee argitee yoo ka hojjechuuf dhufu ta'e namni isa dura dhaabbatu hin jiru. Jijjiiramni kun yeroo irraa yerootti argitee waan wayyaa dhufaa jiru. Kun biirokiraasiin mootummaa federaalaa biirokiraasii mootummaa federaalaa keessa argitee hirdhinni Oromoo nuti arginu kun waan har'a uumame miti. Waan argitee bara dheeraaf argitee biyya kana keessa dhaalamaa dhufe waan ta'eef waan yeroo gabaabaatti sirreeffamuu danda'u miti. Kana keessatti mootummaa qofa osoo hin ta'in uummatis mootummaa calliseetuma argitee yeroo hunda mootummaadhaan wal dhabu, yeroo hunda mootummaa akka diinaatti ilaalu, yeroo hunda mootummaa jibbuu osoo hin taane carraa jiru hundatti fayyadamee gaaffii kana guutuun waan uummata irraa eegamu. Mootummaanis waan isa irraa eegamu jira. Biyyattiin tun biyya federaalaati. Biyyi federaalaa biyya federaalizimii jechuun uummanni hundumtuu akka dhaabbata isaatti qooda isaa malu argachuu qaba. Mootummaa federaalaa uummanni Oromoo parsantii 40 yoo ka jennu ta'e waajjira mootummaa federaalaa hunda keessatti hirmaannaan Oromoo parsantii 40 ta'uu qaba. Oromoon immoo parsantii gaaffii parsantii 40 kana guutuuf qophii ta'uu qaba. Nama tokko parsantii 40 kana guuta jettee nama dandeettii hin qabne fiddee bakka akkasiin gootu. Garuu Oromoon kanaaf qophii ta'uu qaba. Qophii qofaa miti fedhii qabaachuu agarsiisuu qaba. Qophii fi fedhii qofaa miti murannoos qabaachuu agarsiisuu qaba. Amma wanni argaa jirru namni holola xixiqqaan abdii kutata. Aktivistiin tokko bahee magaalaa Finfinnee keessatti yoo arrabse Oromoonis amma nutumaan nu jedhan biyya alaarraa nu bilbilanii kun Oromoo arrabsaa jirani. Maaliif biyya sanii hin baane fasiin jedhan. Aktivistiin Oromoo, hayyuun Oromoo, artistiin Oromoo ka encourage godhu Oromoon akka biyyaa bahu malee akka humna dorgomaa ta'e biyya kana keessatti argite wannoota jajjabeessaan jiran wanni nuti argaa jiru walga'iilee biyya alaa keessatti appreciate godhanii biyyaa baqachuu biyya kee alagaaf dhiistee akka keessaa baqattu yeroo itti gorfamurra jirra jechuudha. So kun kana fakkaata maayii irratti gaa waa'ee diinagdee fi waa'ee ikoonomiidhaan ilaalchisee wanni muummichi ministeeraa jedhe nuti argaa turre biyya kana keessatti jijjiiramni diinagdee ni jira. Hojiin industirii paarkiin bakka adda addaatti banaa akka ture keessattuu naannoo Oromiyaa keessatti kanaan dura industirii paarkiin hin turre. Amma industirii paarkiin Oromiyaa naannoo adda addaatti akka banamaa turan argaa jirra. Oomishni qamadii akka babal'achaa jiru argaa jirra. Oomishni kuduraa fi muduraa akka Oromiyaa keessatti babal'achaa jiru argaa jirra. Daldaltoonni qotee bulaan warri buna oomishuu hagam fayyadamaa akka ta'e argaa jirra. Warri jimaa oomishan hagam fayyadamaa akka jiran argaa jirra. So uummanni Oromoo fayyadamummaa isaa san of keessa deemee ilaaluu qaba. So fooqii fi qabeenya kanaan dura wayyaanneen saamtee yookiin warri kaan saame tuullateen wal cinaa ilaaluun qabu. Har'a qabatamaadhaan lafarratti qotee bulaan Oromoo fayyadamaa jira. Tiraaktara amma dhiyoo kana naannoo Amaaraatti himan almost waggootii 2-3 dabran kanaaf qotee bultoota Oromootiin liqaadhaan haa ta'u karaa adda addaatiin hiramaa ture. Jijjiirama dhufaa jiru kana namni kenna gadi fageessee ilaaluu qaba. Kanaan alatti waa'een amma hololaa fi maqaa xureessiin kun inuma jira. Itti fufaa fuulduras itti fufaa hojiidhaan warri kun akka irra aanan immoo argaa jirra jechuudha. So kanuma yoo jajjabeessine asumarra fitne gaarii waan gaggabaabduu lamaan kaasaa tokko waa'ee misoomni deemaa jiru ifaa lafa jira qonnis qamadiin maalirra akka jiru hundi keenya akkuma ammatis kaaftee ni beekna. Misoomni daandii maal hundumtuu lafa jira fuulleen keenya fuuldurri keenya akka gaarii ta'u homaa shakkiin qabu. Garuu immoo amma nama magaalaa kanaas fi magaalota gurguddoo naannolee jiran yoo fudhatte qaala'insi jireenyaa baay'ee hammaataadha. Isarratti amma Dr. Abiy deebiin inni kenne jabaatanii hojjechuudha kan jedhu. In principle kanarratti namni wal mormu hin jiru jabaatanii hojjechuu is murteessa. Garuu
namni immoo har'a nyaatee buluu barbaada. Isii sanarratti mootummaan seriously hattoota jedhu sanarratti waa'ee hattummaa seriously kaasaa ture waan ta'eef Dr. Abiy hattoota jedhu sana warra waan qotame kana haa ta'u alaa dhufe kana mana dhokfatanii akka jireenyi qaala'u godhanii qaala'insa jireenyaa sana hordofanii immoo bu'aa guddaa barbaadan kana to'achuu irratti bulchitoonni naannoo magaalotii akka hojjetan seriously ajajnis darbee hojiinis irratti hojjeta afaan haasa'amu qofa hin taane irratti namni har'a barbaada maalinni har'a maal nyaadhee buleetanii kan boru iftaaniin kan natti haasa'u namni jedha namni. Kanarratti gargaaru kun muummicha ministeeraa fi mootummaa qofa osoo hin ta'in ummatis hanna balaaleffachuu qaba. Bara amma uummata deengaddaas waan kana dubbannee ture. Ummatatu hanna jajjabeessaa jira biyya kana keessatti. Nama aangoo qabate tokko maaliif nu jenne amma bor aangoo kanarraa buuta jedhee namni yeroo hanna itti jajjabeessu keessa jira. Ebilu barjabaadha yeroo kana kaabinee ta'e kun asii lafa qaba achi lafa qaba inni jabaadhafa hanni jabina ta'e hawaasa waan akkanaatti nama jajjabeessu jira jechuudha. Uummanni hawaasni hanna balaaleffachuu qaba. Namni waajjira mootummaa keessa taa'ee ummata tajaajiluun osoo irraa eegamu dantaa ifiitiif qofa yoo hojjetu ta'e kunis balaaleffatamuu qaba. Mootummaa qofaa miti ummanni Oromoo hanna balaaleffatu qaba. Garuu ka argaa jirru amma waan waggaa 27 amala badaa wayyaaneen ummata kana keessa dhiistee dhufte. San dura wanni kanaan turre. Namootiin hedduu hin boonan namootiin hatanii ambar kana kaabinee kantiibaa ture amma kana qaba qabeenya qaban boonanii sitti man hatu isaanii jechuudha. So wanna kana kun jajjabeeffamuu qabu jechuudha. Ofumarraa ka'uu qaba mootummaan gaarraaf kanuma jenna yoo mana isaa qulqulleessee allis qulqullaa'uu danda'a. Dr. Abiy kana sirriitti namni mana of qaama isaan qulqulleessine maatii isaa kan qulqulleessine alasaa kan qulqulleessine magaalaa isaa qulqulleessuu hin danda'u akkasuma biyya isaas immoo qulqulleessuu hin danda'u jedhee qulqullina jedhan gaa saamunaadhaan bishaan wayii seenanii dhiqachuu qofaa miti meentaalis ta'uu mala fiizikaalii hattummaa irraas waan adda addaa irraas ta'uu mala akkasitti fudhanna. Kanaafuu nu kana jennee jirra ekspertoota immoo fuulduratti ikoonomii irrattis haa ta'u nageenya irratti karaa danda'ameen piraayim miidiyaanis ta'u sagantaa kanarratti illee nama sadaffaa yaamnee karaatti waliin haasa'uun haala hin mijeessina. Daawwattoonni keenyas egaa ammaatitti waan jechaa turree fi haasa'aa turre waan oolmaa paarlaamaa guyyaa har'aa kan Dr. Abiy irratti argame deebii kennaa irratti jennee dhaggeeffattanii jirtu waan hin haasa'aa ooles egaa hubattanii jirtu warri paarlaamaas waan gaafachaa ture jechuudha. Walumaa galatti nuti ammana jennee irraa isin immoo hafe kan jettan akkuma barame karaa teessoo keenyaa nu erguu dandeessu. Kan si waliin turre Jawaar Adamii fi ana Baarantuu Gadaati qophii keenya wal fakkaatuun hanga deebinee wal agarruutti piraayim miidiyaa sagantaalee hafan daawwachaa guyyoota dhufanitti deebinee akka wal agarru abdii guddaa qabna isinirraa fayyaa ta'a.